Bikki tun amma qalbii fi kanaan fe'isu dhugaa jiru siifii nama gatiin dhufe garuu haalli inni jiru iddoo takka nama keessa gurbaan sammuu nyaattee jirta. Hay. Anaa sammuu isa nyaatee jira. Hay eega. Akkam godheeti sammuu isa nyaatee jira. Isaa sammuu na nyaatu jira Inni wayi. kanaa himatti galgalaa ganama yaa'uma bakka waa'een anjoon hin gootu jaartii jechuun barlaa tan gartee waa hunda waliin namaa qabdu. Ta jaartii jechuun gartee tawaaba facaastuu miti. Je'eeti waa hedduu natti himete na hime. Dhaabba dhaabba mee yaasin keenya mee wanni akkas jaan takka hin jirtu. Ammoo warra biyyaa jettee gubbaa hin qaqqabin dhugaa jirtu duraan illee sitti anaatu sitti himate mokkam si yaame dhugaa jirtu hunda waa hunda keessa beekti. Ammaa kana waan isaa hunda shaffantee anarratti as deebisuu maa barbaaddaati. Laa waa takka. Badii namni tokko manguddoo jee eegatu nama jidduu seene uuma jiru haa ta'e haasa'u. Waan takka. Akkuma mura malee mishi gantummaa firummaan manguddummaa keessa hin jirtu dhugaan si himanii. Firummaa, gosummaa, biyyummaa anaa samitti koondhe dhuguu barbaaddaa miti. Akkam barbaada. Hello. Wabarakaatu. Daawwattotaa fi kabajamtoota Yaasiin Tuub salaamanni kiyya bakka isin jirtanitti lagaa fi gaara ba'e isin bira dhaqa'u isin jenna. Amma arraan tana gaa ammaan hawjii ol seene obboleeyyan arra gartee waan ajaa'ibaa tokkoon isiniif qabadhee dhufe. Wanni ajaa'iba gartee qabattee dhufti maal jechuun keessan garteen olamu haadha manaa yaaddoo sabaa gartee akka gartee yaaddoo sabaa gartee waa natti himatee caluma jedheetiin gartee fafakkeessee jechuudha. Fafakkeessee gurbaa mataa nyaattee, gurbaa maraachitee, gurbaan shaara gubbaa fiigu jira jedhee akka gartee nama waa qopheessee gartee zigichitti qopheessee gartee lafa kaayee waa itti himaa jiru. Akkasittiin gartee dhugaa fakkeessee gartee itti hima. Garuu inni illee beekadhu waan inni natti himate numa jira. Kana kan isaan kaawwa daddabalee jechuudha mimmi'eessee isii aarsa jechuudha. Akka gartee ammaan tana jaartiin yaaddoo sabaa jechuudha. Haalli amma isiin keessi yaa'ee isiin amma keessirtu kana gartee dhiistee akka gartee jaarsa isii karaa mana deeffattu. Akka isiin godhu deema. Isinis gaanii beektan jechuudha. Micoota gartee tan mana kana kan jirtu jechuudha. Sababaa isaa sababaa gartee micoo sanii gartee inni manarraa akka bahanii beektan jechuudha. Amma gartee jaartiin yaaddoo sabaa jechuudha. Hulaanarraa bantee beekadhu ol seente ananganumaan kaamera dhodhoifadhe jechuudha. Haasawaa jira. Saniifuu yeroo gartee jaartiin yaaddoo sabaa dhufte waan wajjin haasawnu isinuu beektanii jechuudha. Waan ajaa'ibaatiin gartee har'a fafacaasee gartee jaartii yaaddoo sabaa har'a dhukkeetti haasa. Saniifuu isin karuun deemadha. Laayikii fi sabskiraayibii hin qusatinaa isin hin jenna. Wooyyee! Yaasin Wooyi! teessee. Taa'ee taa'ee akkami? Eessa qottisa? Ulbaa Ana wanta waadaan seenee barka waan akka shashaayii baan dhadhaaba jedhe. Yaa kan daroo deemteera. Dirqamaa miti. Maali? Keessummaan qabqaa dhuftee afaan duwwaa gadi hin baatanii. Bilaa arra dirqama alaayii shaayii dhugee quufee dhufe. Akkam? Ammaa nuun feesisu. Nagoo maali? Nagaa alhamdulillah. Eessaa baate immoo har'a? Ergameetu dhufe beekta. Inni ergame. Maaltu si erge? Jaarsuma kan erge habraa eenyu waan ergaa miti. Duba jaarsa jimaaliif si erge? Manuma isaa keessatti nama ergata? Moo bakka biraa si ergeeti karaa battee dhufte? Laa erguma sanii bakkaan ga'u dhufe anis beekta. Aayee. Saniifuu haa sitti nama jeette haa. Manni kunuu mana isaati. Leeshi maaliif ergamta reeti? Ifumaa dhufee hajaa isaa himatee hin deemu. Amma ni beekta. Aayee. Amma karaa dhugaan siif hima. Dhugaa maal? Ni beekta jireenyi inni itti jiraatu jirutu Eenyunni? yaaddoon ka'a. Aayee jireenya akkam jiraatu jira? Jireenya bareedaa jiraachuu jira. Ilaaluun ilmaanii fi mana hunda galakkisee deeme jireenya bareedaa jiraachuu jira. Ilaaluun namni masruufa isa gaafa hin jiru ilmaan mataa horeessu hin jiru intalaas fidee as naa kaa'e mataa gad na galchite inni jireenya bareedaa jiraachuu jira maal jiraata ree inni? Illaa aboo jireenyi inni keessa jiru jireenya gartee hedduu takka nama gaddisiisu sun jireenya hin jaamu bara. Anuu sanumaatu na yakkisee dhufe bara amma. Akkamitti Qaldiin akkam qaldiidha beektaa dhugaa siyaasisa wanni inni siif hime qaldiidhaan qabdii mire dhugaan du qabdii bara. Ayyee. Bikki tun amma qaldii fi kanaan fe'isu dhugaa jiru siifii nama gatiin dhufe garuu haalli inni jiru hedduu takka nama yakkisa. Gurbaan sammuu nyaattee jirta. Hay. Anaa sammuu isa nyaatee jira. Hay eega. Akkam godheeti sammuu isa nyaatee jira. Anni- Isaa sammuu na nyaatu jira Inni wayi. kanaa himatti galgalaa ganama yaa'uma bakka waa'een anjoon hin gootu jaartii jechuun barlaan tan gartee waa hunda waliin namaa qabdu. Ta jaartii jechuun gartee tawaaba facaastuu miti. Je'eeti. Waa hedduu natti. Asin keenya mee wanni akkas jaan takka hin jirtu. Ammoo warra biyyaa jettee gubbaa hin qaqqabin. Dhugaa jirtu duraan illee anaatu sitti himate mokkam si yaame dhugaa jirtu hunda waa hunda keessa beekta. Ammaa tana waan isaa hunda shaffantee anarratti as deebisuu maa barbaadde ati? Laa waa takka Badii namni tokko manguddoo jee eegatu nama jidduu seene wooma jiru haa ta'e haasa'u. Waan takka illee Haaquma waan. mura malee mushi gandummaa fi firummaan manguddummaa keessa hin jirtu. Dhugaan si himanii. An xabiyaa tiyyarraa laal xabiyaa tiyyarraa waa gartee awwaalee. Ammaa awwaalu jirta ree manguddummaan si yaammadde mokkam eega gaafa san deemtee hoo hin deebine mokkam har'a deebitee ani isa fiddee dhuftaan see malee waan biraa kanaan jettu natti hin fakkaanne baran. Biyyummaan kara biraa manguddummaan kara biraa dhuguma jiru sana haasa'e. Garuu ni beekta halkan tokko dhufee na bira bulee. Mana kana dhufee si bira bule. Na bira bulee. Garuu waan inni himatu waan guddoodha waan gartee akka ati amma jettu kanaa miti. Maali ree wanni sitti himate san himiree waan sitti himate waan akkana akkanaa natti himatee haati natti himte san malee waan jira himiree. Mushi dhuftee ati maarroo godhee ati mirroo godhee jechuurra waan akkana akkanaa natti himate waan akkanaa kana akkamii godhuu dandeessaa jii miree ani badii tiyya barachuun barbaada. Laal ni beekta tokkoffaa sammuu nyaatte. Lammaffaa karoorri inni qabu guututti harkaa balleessite. Biyya alaatiin ni deema jee karoora babaafate. Sanuma jalaa balleessite. Jaarti jechuun tawaajaaf karoora waliin balleeffachuu walitti himachuu. Kanaa maaliif jettaree atillee tolfamteeti ellaanuu natti ergamte ellaanullee atillee si tolchaniiti wanni si godhanii si ergan malee. Laa ani hin tolfamne. An dhuguma jiruun siimu jira. Laa dhugaata kanatti himu jirtu kuni Ameerikaa deemuu namni nama dhorkuu danda'a deemuu danda'a Ameerikaa yoo fedhe. Anaa isa Ameerikaa deemuu isa dhorke. Yoo ati jalaa balleessite yoo. Maal wanni inni dalagatee jalaa balleessu yeman keessa wanni nuti waan Ameerikaa nama takkaa dalagannee beekna. Harkumaa beekaan jidduu deeman jidduu wanni jira waan harka ashimmaan deemin haree warri jaarsaa jaartiin wanti jiraatan. An Ameerikaa deemuuf hin qabu reema naan biyya Oromiyaatti hin galu galu yaanni namaa gargar. Maas keessa teessee ilaalu bultiin ta'u akka mana keenyaati isaanillee ilmaan qabanii jettanii yaaddanii waan inni siin hunda jalaa fuutee naafituu hin qabdu sila. Isa mana deebisuu qabda ilmaan keetii jecha waan hunda warra dabreettee isa deebisuu qabda malee amma isa biraa fiddee akkam jechuu feete yaasin. Ana waa takka illee hin jenne uuma jeen si himu jira. Akkam waa inni jette akka naa himutti Garuu waa hedduu jalaa balleessite akka dhugaa yoo dubbanne. Maali wanni inni seera balleesse Ilma dhiiraa laal ilma dhiiraa naa siin jedhe ilma dhiiraa gartee kabaja barbaada waan inni siin jedhe sirriitti waa hunda galmaan gahuu qabda. Yoo inni gartee hulaan ol seene gartee yee lola jette yoo lololte yoo gartee waan inni godhe hin goone eessatti mee bikkatamitti namni gurbaan sammuu nyaadhame onnummaan siin jedhu bara tanaa bara. Sammuun takka hin nyaadha. Maraatee bara maaltu ta'e kanaatti bara gurbaan carqii darbee bara fiigu jira bara. Eessa fiigu jira maraate kalaas maraate carqii fiigee qabdeen fiddu ree hiitee fiddu maraate kalaas. Kanaachi maal ta'e maraatummaa kanaachi maal ta'e. Huccuu facaasee. Maaltu maalumaa fidu maaltu fanni bira. Maaltu hafe Yaasiin Daabbuu. Anammoo hedduun si kabaju jira. Galatoomina kabajuu keenya. Kabajaan kintaaleetti Oromoon duraanuu abbaatu kuunta firaa deebiseen. Ana hedduun si kabaju jira akka obboleessa kiyyaattiin si ilaaluu jira. Garuutu ammoo ati biyyummaan irratti oofu jirta. Firummaa fi biyyummaan irratti oofu jirta. An firummaa biyyummaa. Abadan waan biraan irra oofu jirta. Qabaannaan haasoo jirtaa mi karaa isaa gortee karaa ijas deebitee wanni kara nyaata kan jirtu hedduun si kabaju jiran irraa dhaaba. Firummaa, gosummaa, biyyummaa anaa samitti koldhe. Dhuguu barbaaddaa mi? Akkam barbaaddaree waggaa sana waggaa isa gosummaa firummaa fi gantummaa sabitti irraa akkam jechuu kan tiree maali wanni akkam maal barbaaddaree akkas taana yoo gosummaa fi firummaa fi hunda samii dhoyte akkam jechuu kan maal biftaree akkas taana. Waan akkana naan jee buliya. Waan ati irra jirtuun siin jee bar xariiquma ati irra deemuu jirtu harma ati irra deemuu jirtuun si ibse malee waan takka waan badiitanii siin jeen qabuuni. Ati ammaa tana isa keessatti dhuftee asii ergamtee dhuftee mi isaa si ergee si tolchee si bareechee si erge boka. Isa keessatti dhuftee mataa keenya nyaata reeti eega firummaa fi gosummaa fi gantummaa takka samii dhoyte maaltu si fidee mana kana ree maal barbaada? Maalli beektaa laal manni kun mana keenya yoo inni jiraachuu baates gartee ni dhufa yoo inni akka fedhe jedhuus illee an gartee wanni na daangessan jiruuf hin siin jedhe. Khalaas ammaan tana kai bikka inni jiru na geessi. Kai bikka inni jiru na geessi hin jemmaan tana kai. Hin beeku ree. Akkamitti na bira bulu jira carqii facaasee deemaa atumaa meeqa haasa'u. Yoo hin beekne. Beeynaan hin dhufne beeynaan naa himu jirtaa carqii facaasee jira na bira bulu jira. Namni si bira bule. Cinqiinatti himaa jira. Namni gisee ni fi si bira bule. Ejjimmoo alakaa namni eessa dhaqaree. Ay namni deemee riskii barbaada. Kai jemmaan ta bikka inni jiru na geessi dubbii dhiisi. Hin beeku ree. Ni beeytaa kai na geessi yaasin bikka inni jiru. Saada maal hin jiru jiraniin kun. Hin beeku achi jirta laakiin ni beeytaree bikka inni jiru. Yoo hin beekne. Ni beeyta akkamitti hin beekne yoo hin beekne maaltu si fide. Kai na geessi amma bikka inni jiru dubbii gabaabduu. Xidheetee. Ati sansinna qoree ati nan maqeessuu qabda malee maa sana gate gaan dhakke. Ati mani beektaa? Waan takka hin beeku. Bultii teetti cirracha naqe. Taniin Neen naqata bultii xiyyaa siin hin gawwati kayna geessa. Hin fadhu reen akka cirracha bultii teetti naqxon. Abadan. Tokkoffaa wanni si himu intala tana ofirraa sii gabbaase. Intala isaatu fidee deemee teessee baase intalti tiddee bahuudhaaf custee taa'uu jirti akkamittiin isii baase nama akka kayyaati. Akkuma inni baas baasi isii. Ani kan naga firaa baaseetiin jira isaatu deebisee ani nan naquree inni isin taa'uu jirti moo ta'a maa teessu ummaan tana amma akka isin deemtuun fadhu anaa delee Barri isii akkuma naqxetti baastiin siin jeesaadha. Yoo isii tana ofirraa hin baasne bultiin tee bareeddee inuman teenya abadan. Isii isaatu hidhee taa'uu jira malee wayin baasuuti yeroo meeqaan firaa gabbaase isaatu ol deebisee asii dhiisee deeme akkam jeetiin isa isii baasareen. Isaatu isiatu dhoorku jira mana kanatti akkam jeen baasareen. Dhorkine inni yoo mana kana keessa wayi jira wayi as jira. Asireetti bilbileen deemin jechuu jiraani. Amma dura isaa deemee ammaan tana hin deemuu jettee deemuu Yaaddoon eega mana kanaa deemu wayi arra turee bar yoo gartee waa jabaate qofaas dhufa malee inni as dhufaa jira. Kalaas reen tasni Amma sumaa fi intala qofaa mana keessa jira malee. Diddee jirti reen deemuu nama shorreessite haala gabbaasaa bineensa. Shorreessi gabbaase irratti. Nama akka kayyaa guddaa shorreessee haala gabbaasuu hin danda'u haa ta'e sumaan hangeen. Hanga inni dhufee gabbaasu isaatu kaayee jira inni haa baasu. Saada. Awwaa kana seeni akkam. Akkam. Namni badaan kan itti badaadha. Sii kam. Anaatutu nama badaadha. Akkamitti nama badaadha yaasinan. Badduullee badduutti naa kaasan. Anaan nama badaadha. Eeqa. Akkamitti nama badaadha maal si godhe? Geeshaan isin jedhe. Ani yaasii wallaan nama akkanaatu namuma akkanaatu sin seenuti. Ati bada malee anaan nama badaa miti. Ani namuma akkanaatu sin seena khalaas. Kanarraa gabbee. Bikka fira kanaaf jettee wayii waliin fira si biyyaata waliin fira meeqa karaa fira keetiin irraa gabbee. Een irraa bahee deemi. Takkaan sirraa gabbaa ati takkaan irraa gabba'u. Saada. Ajaa'iba qabdaa. Saada kotala. Prank. Biraankiin. Maali biraankiin akkanaa isheerte laanuu yaatu nama biraankiin takka hin jirtu biraankiin maali biraankiin. Tolfadheetiin kaameraa laal gisee itti gabbaatu xawwaalii jaayiza godhe. Piraankii laal akkuma itti kushinaa hawwatee sitteetiin ol seenee kaameraa jaayiza godhe. Akkam egaa anaa kana keessa irraatillee biraankiin irra dalaguu yaaddame. Kaas guyyaa takka takka beekadho cheek nama kun. Laa hin jiru biraankiin akkanaa waan dhugaatu kuni biraankiin jinniin beekani kaameraa akkuma kaatutanitti marsee Dhiifama gattaa. Hin taa'u marsee ijoo kalaas haa biraankiin matanaan fadhooni. Hoo gattaa haa dura bar dhiifama. Amma yaaseen ani biraankiin jinni sin beeku silaa irraan tana si ta'uu baatee nama biraa taatee dhiira ta'anii mana kana seenanii biraankiin irra dalaganii ara mataa kee kana adda safaa. Galatoome galuu naa ittiin dhiisuu keenya galatoome. Shukuraan garuu dhiifama hin gattee. Nagaatti dhiifama dhiifama takka. Leeshaan hin jenne qoy. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya jechuudha. Amma saadaan aartee kutte dhiifamallee siin hin jiru jettee qawxii gootee ulaa gahu gootee kutte jechuudha. An garuu piraankiin jeen malee waan dhugaatiin ittiin. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenyaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.